Ergaa koo dabarsa. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hawaasni magaalaa Makka, biyya kabajamtu, ulamaa'onni gurguddaan hawaasni keenya qabu, dargaggeessi Makka, shamarranii fi haawwan, waliigalli warri Makkaa warri har'a asitti sagantaa akka wal qunnamnuu kana taasiftanii, akka wal agarru taasiftan, galatooma, jazaakumullahu khayran, Rabbi jazaa isinii haa kafalu jechuu barbaada. Koreen waan kana qindeessuudhaaf ifaajje eega guyyaa eegalamerraa akka sagantaan akka amma kanatti bareeddu warri taasiftan, hojii bareedaa kana, hojii eebbifamaa kana miizaana toltuu teessanii keessatti Rabbi isinii haa taasisu, guyyaa ilmaanii fi qabeenyi nama hin fayyanne san. Duuba natti ulfaata, natti ulfaata. Ani waan ijoollee natti ulfaata. Isinillee hoggan laale isin sodaadhe. Dachillee hoggan laale dachis ni sodaadhe. Dhugumaa beeku. Lafarra jirru tanallee ni sodaadhe. Lafa tana keessatti Amiin Ibroo waa namatti hima jechuullee natti ulfaate. Akka gaarri namatti ulfaatu na ulfaate. Hawaasa kabajamaa, dachii kabajamtuu tana keessatti akka Abuu Bakri jee, "Maa kaana yanbagii libni Abii Quhaafa an yusalliya binnaasi bayna yaday Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam." Waan akkasiitu natti dhudhufa. Ani nama tokko ka akkanumatti akki jedhan gabritti sodaa gooftaatii fiiydu oollan jabeenya se'ee jedha. Isiin sodaa gooftaa siitiif olii gad fiiydi. Oollan akkam jee, gabrittii warra abaluu dhugumaan jabduu jedhan. Ani kiyya akkasuma dubbiin. Hoggaa maqaan kiyya deddeebi'ee dubbatame ani hedduu gadin deema duuba. Haasolleen harkaa bada, waa hedduutu na duraa bada. Maqaa ulamaa'ii biyya teenyatiin, maqaa hawaasa biyya teenyatiin warri Makkaa galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ulfinni kuni ulfina Amiin Ibroo osoo hin ta'in ulfina ulamaa'ota biyyaatii fi ulamaa'ota as jiru. Warra diiniif ifaajee wareegama kafale. Ulfinni kun ulfina ulamaa'ii biyyaati malee ulfina Amiin Ibrootii miti. Akkasitti beekaa. Ana keessanii ulamaa'ii biyya teessanii kabajjan. Ana keessanii muftoota biyya keessanii kabajjan. Ana keessan ergaa kabajaa fi ulfinaa ulamaa'ota biyya keessaniitiif dabarsitan. Ana akkasitti fudhadha. Irra deddeebi'ee galatoomaa isinii jechuu barbaada. Dargaggeessi naannawa Makkaa fi ulamaa'illee hedduu galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Ani walit dhufiinsuma har'aa kana ja'a malee muhaadarallee je'ee yaamu. Nama muhaadaraa itti godhantu as hin jirre, natti mul'atu namni muhaadaraa itti godhu. Ani waraana lafaa jedhanii warra baadiyyaa keessa deemu warra san. Namoota gugurdaa kanatti haasawullee natti ulfaata. Haasawni namuu haasawa beekuu qaba. Ani haasawa ummata xarafa baadiyyaa jiru sanin afaan beeka malee warra diddiimaa kana hedduu afaan hin beeku. Haa ta'u, hawaasni keenya, ani waan ilmiitiin ka dubbadhu, waan hawaasummaa dubbadha. Ilmi jeellee waan uf hin rakkifne, duruun uf gaye, namanarraa uf gayee jira. Waa'ee ilmii gamasillee deemuun barbaada. Ammoo nama hawaasa keessa deddeemu waan hin ta'eef, rakkoo hawaasaa, rakkoo hawaasni keenya keessa jiru waan muraasa tuttuqee waliin fala namni as teenyu fi nufi isinillee waliin taanee falli waan kanaaf goonu maal waan jiru namuu mataasatti akka itti yaadu barbaada. Eega godaansi hawaasaa biyya teenya irraa namni bahuu eegale, Gadaan baraa Gadaa lakkaawwatee jira. Yeroo dheeraa lakkaawwate. Gadaa dur abboota gaafa Hayila Sillaasee irraa kaasii Dargillee dabalatee ulamaa'iin, keessaa'uu Gadaa Dargii kana biyya dhiisee biyyarraa baqate, rakkoon biyyarraa baqachiifte. Wanni sun haa xiqqaatu wal qabateetuma ilaa guyyaa har'a nuti jirrutti bifallee haa jirjiirratu, godaansi hawaasaa akkuma itti fufetti jira. Boolee tana keessa, dirree xayyaaraa keessa wayita dabran, amma inuu xiqqoo fooyyawee, godaansi nama hojii barbaadu haa jennu, amma kana godaansa illee jee yaamu, gizee hedduu dirree san keessa dabra, dirruma teenya ta Boolee tan. Yeroo hunda nama isin kanarra hedduudha, dubra qofa ka imalarra jiru argatu. Yunifoormii itti uwwisanii, kuun adii, kuun magarriisa, kuun bifuma adda addaatiin, namuu milikkatatti godhatee, ejensiin tun ijoollee tarree galchitee bobbaaftu, ijoollee gara deemtu hin beekne, yoo gamana namni fiige gamanuma oriitu, yoo gamana deemte, guyyaa tokko dirree akkasii ijoollee ijaan gartee hin beekne. Akka nama tokkotti, akka nama hawaasa qabuu tokkotti, akka nama waa'een hawaasaa isa yaachisutti, ijoollee tana wayita laale, amata 30 as deemu dargaggeessi dubra fuudhuu dhaba je'ee sodaadhe. Akkasii beeki, qacellotti ilaala. Saboo namuma fuusif, wama nama fuusifnuu agarraa waan ju'u mataa keessa na dhufe. Ilaa hunoo alhada as dabre kana dhufu kana ga'utti jechuudha. Kuni xiqqoo fooyya'eewu karaa seeratiin warra ja'ame kun amma. Bara dheeraa nuti agarre kana dubri fi dargaggeessi karaa Somaaleetiin, karaa Yamaniin biyya tana seenuudhaaf wareegama kafalan lakkoofsan qabu. Biyya faranjii seenuudhaaf, biyya Awurooppaa tana seenuudhaaf karaa bahar Liibiyaa kanaan, karaa Xaaliyaan, karuma Rabbi nama baase, Ispaaniyaa, namni wareegamni inni kafalin hin jirutu. Namoota kana keessa namoota muraasa, namoota, dhiifamallee naa godhaa, namoota muraasatu milkaawee yoo jedhan ni malatu. Namoota muraasa milkaawee yoo jedhan ni bala. Magaaluma gurguddoo biyya duniyaa kana namni biyya Xaaliyaan keessa bahee Jarman dhaqee, Jarman irraa gara UK'tti as deebi'a, gariin isaa irra baay'een jiru gara biyya Ingiliz kana. Ani biyya san keessa wayita deddeeme maal je'eeni, warra Jarmanitti ihraama godhee UK'tti hiikkate je'een. Miskiina wallaahi. Rakkoo tana miilaaniin bira dhaabbadhee arge, waan namni akkanumatti oduu odeessuu miti. Dargaggeessa baay'ee kanarra dargaggeessas taa'u kana ga'u, hojiin takka harka isaan jirre, ka magaalaa keessa harka matarra kaatee dhadhaabbatus hedduu argee. Nama duruu sarara gallakkisee waa akkana godhee qaamanuu dhaabbatuu dadhabee zigzaaga godhu dachii rabbii tanarra hedduu arge. Ijoollee teenya hedduu wajji arge. Namoonni muraasni milkaawee irra hedduun akkuma afaan illeen ju'uu na sodaatu taheen. Keessaa'u warri karaa biyya silaa kuffaaraa san gore, waan ta'ellee ta'u, masruufallee ta'u, wama nyaatullee ta'u, wama nyaatanii beeki, jiruunumaan jiranii katabinaa si himatu, jiruu anaa arge anaa si himatu. Biyya abbaa feetee dhaqi, jiruun wahuma nyaatanii fi waan dhugan. Jiruma jechuun mee kanaa ala jiruu fidaa? Mee maali jiru jechuun? Hayaata jechuun maali? Nama tokko ka islaaman ta'in, ka rabbii isaan gabbarree, hayaanni isaa maali? Maali hayaata jechuun isa biratti? Jiraat, nyaatu, dhuguu, uffatu, filatu, dibatu. Haganuma hayaanni isaa. Namni jiruu duniyaatiif qunca'u kuni, jiruu duniyaati halkanii guyyaa wareegama kafalu kun, bahara adda addaa cehee, laga meeqa cehe kuni maal barbaada deema namni kun? Ilaa mana inni kireeffatee dhaqeeti wajji bulee arge. Wanni takka hin jirtu, nyaatumaa dhugaatiidha. Jiruun hanganuma taate. Jiruun akkanuma, isinillee akka hin dogoggorre. Wanni namni lafa idaa quraanni wanni yeroo hunda nyaataa dhugaatii dubbatuuf irruma jireessa jiruu kanaatu nyaatumaa fi dhugaatii jiraachuu kana. Imalti tun eega nu eegalte maaltu nu mudatee waan jiru. Rakkoo ufii yoo wallaale hawaasni tokko, nama lamaatu wajji ture jedhan. Daliila guddaa narraan eegin, daliila quraana afaan arabaatiin qara'anii afaan oromootti hiikanii hadiisa sannarraan eegin duuba. Godaansi kun eega nu eegale maaltu nu mudate akka hawaasatti? Doktora fa'aa jira, warri bahasii godhuu danda'u kana isaaniif dhiisan. Warra barruudhaan namaa dhiheessu. Ani immoo ni haasawa. Waa hedduu nu mudate. Takkaa tokko manaa. Waa hedduu nu mudate. Akka diinagdeetti illee, akka akhlaaqa fi adabaa fi naamusatti illee, akka hawaasatti illee waa hedduutu nu mudate. Akka qabeenyatti, akka diinagdeetti, silaa badala namni diinagdee barbaada deema jennu, diinagdee manaa qabnu itti baafa. Haala kana amma harkaanuu qabu. Namni tokko asiin Yaman kana, manni Liibiyaa tanaan deemee, takkaa Yaman kana qabamee, takkaa daangaa wahirra qabamee maallaqa gaafatan. Namoonni ufumaa wal hidhanii ufumaa maallaqa gaafatan. Maatiin waan gootu wallaaltee, haati boochee, abbaan booyee, firri booyee, mana keessa jirtu gurgurte haati. Mana keessa jirtu. Silaa maaliif deeme ilmoon tun? Haadha abbaa kiyya rakkorraa baasaa jiru, warra keenyatiin fooyyessa jee deeme. Maal ta'e duuba? Jiruu san daranuu akka kuftu godhe. Manarraa namni tokko hoggaa ba'u yoo xiqqaate sangaa itti gurguramee ni kafala, horii kana ni deebisa, mucaan biyya hojiitti deema. Yeroo gabaabaa deebisa jedhanii waan qaban itti gurguranii bayan, duraanuu akkasi bahe. Maaltu mudate amma? Waan manatti hafe itti dabaluu mudate. Qabeenyi mee isin rabbiin isinitti haa ta'u, namni eega biyya arabaa tana deemuu eegale waarraami, mee qabeenyi akka hawaasatti nuti argannee tuutti tun tuuta biyya sanii milkooyte jennee beeynu ni qabdanii isin? Gara qabeenyatti illee akkana mudan. Gara akhlaaqa fi adabatti yoo deebine, hawaasa kabajaa qabu, hawaasa ulfina qabu, hawaasa jecha afaan ufillee eeggatu, hawaasa sagaran dhaqe jechuu sodaatu, gadin baye ni wudu'an, istanjaa baasa hajuu hin ji'u bar, kallattiin hin ji'u bar. Waan sana hawaasa nima beektanii miti. Afaan isaa adabaa, waanuma isilaa hojjetu kanallee maqaa yaamuu sodaatu. Hawaasni sun kabajaan isaa sun nu harkatti baddee, ijoolleen teenya hunoo akkuma akhlaaqa agarru kana mudate. Nama xiqqaa muraasa Makka moggaa jiru kana qofa laalinaatu. Nama Makka jiru kana qofa laalinaa. Dubbii tii tana bal'isaa malee, ija Makka nama jiruuti yoo laaltan, anaa fi isinuu waliin gallu. Bal'oo godhaa laalaatu. Akhlaaqa kana social mediaan itti dabalamee jaloo dhaggeeffadhaa. Waan akkanaa akkanaan kaasu dargaggeessi gariin hin fedhuu beeku. Social mediaan itti dabalamee, anaa abbaa kiyya ba'atuu dadhabe, abbaan kiyya abbaa isaa fidee na dhufe jee namtichi. Abbaa'uu kaaddamuu dadhabe jee. Abbaan kiyya immoo abbaa isaa fidee na dhufe jee. Nuti ufiifuu akkana keessa jiru, social mediaan irra nuu dhufe. Waan silaa nu keessatti dhokate akka waan dirree baasee uf shakkinee beeku. Haqiiqaa yoo ta'e uf shakkinee. Sa haalli kun haaluma hawaasa keenya keessa jiru, mucaan kun keenya, intalti tun teenya. Egaa mucaan akkanaa dhawatu kun keenya, intalti tunis teenya. Isaan kana moromuu hin dandeenyu. Sawaan kana ijoolleen tun eeguma nu biraa deemte dhaalte moo durumaanuu adabumaaf dhoysitee carraa argannaan ol baafte? Wal nama gaafachiisaa beeku. Wal nama gaafachiisa. Akhlaaqa waan jedhan, kabajaa waan jedhan, ulfina waan jedhan, hamma amantiin jaynoomee namni amantii irratti nassii muhkam Qur'aanaa dirree baatee, ijoolleen teenya ijaan miidiyaa irratti ilaallee garuu fuula keenya dura teessee nassii moromtu geesse. Wanni hafeen jiru beeki, dubbiin dubbii ulfaataadha beeki. Waan dur kabajaa qabu, waan ulfina qabu, namni keenya yoo dhugaa dogoggora fedhellee qabaate, masgiida, sheekota, Qur'aana, manguddoo khaxxe ahmar isaan biratti duuba. Anaa ijoolleetiin beeka, namni guyyaa cidhaa dargaggeessi yoo waa afaaniin waa dhawataa dhufe, waa jechaa dhufe, hoggaa naannawa masgiidaa ga'e ni dhaaba. Masgiida bira hoggaa ol dabre eegalatu. Ihtiraama, kabajaa fi ulfina masgiidaatu qalbii isaa keessa jira. Masgiida biratti waan akkanaan ja'an jechuu qaba. Waan fedhe hojjetaa yoggaa jiraate, sheeka tokko yoo arge ni baqatti ijoolleen. Waan itti jiran san dhaabanii adda baqatan. Kabajaa sheekaatu jira. Ijoollee nama lama gaaf tokko dubra amata 8 biran dabar. Ta dukkaanarraa waa bituudhaa yaatu an itti dhufe gaddaafa tunis. Ijoolleen tuni xixiqqoodha, matarrallee satiriin qabdu, hoggaa ana agarte takka huccuma tana ol deebiftee matatti uffatte. Waa deebi'ee miskiina wallaahi. Masii galee matatti uffatte. Bakki irra hamtuutu silaa sattaruu barbaachifu. Hin yaadanne miciyyoon maaliif akkana gootaa jetteen ta saahibaa tun. Nama lamaa bar. Dhiisi, maa akkana goote jennaan, sheekan gartuu jetteen. Masii galee biyyoon xiqqoon sun amma 8, sheeka kabajaa sheekaatu qalbii isaa isii keessa jira. Ta saahibaa tuni sheekan agartuu oggeessiin jetteen, dantaa isaa jetteen. Dubbii ajaa'ibaatii beek. Dubbii kun dubbii ajaa'ibaati, qajeelloon laali. Ani immoo waa qara'ee, miciyyoo tana booda haati akkam akka jirtu. Tasatrii tana booda haati akkam akka jirtu. Dantaa isaa ta jette tana boodas haati akkam akka jirtu baradhe. Ani waan kasaaree hin qabu, waa baradhe. Kabajaa sheeka arguuf miciyyoon sun. Matarra matan sattaradha jette miyyoon amma saddeeti. Kabajaan ulfinni isiin garaa keessaa qabdu sun dirree aditti caphe odolaallee garruun. Sun hundi dhabame. Inumaa dubbiin bakka sheekotii gogeesse ni oowwiteewu. Irraa qabnee dadhabnee ijoollee aboo rabbi sodaadhuudhaaf jennee dadhabnee. Ihtiraamni diin muqaddasaanni islaamaa wanni kabajaa qabu hundi darajaa kabajaa dhabutti deemti. Wanni kun yoo akkanaan itti fufee maaltu hawaasa kana mudatuu deeman hedduu nama sodaachisa. Nama da'waa godhu hunda sodaachisa. Warra Makkallee sodaachisa. Warra Madiinallee sodaachisa. Li'annahu achii fira qabna. Hawaasni nuti qabnu sani yoo teessollee asii qabaanne bakkiti namarraa qabnu achi. Ani shi'aara tokko qaba. Mana magaalaan qaba, nama baadiyyaan qabaa jaa mallattoon kiyya. Shi'aarri kiyya akkas. Magaalaa manuma irraa qaba. Nama immoo baadiyyaa hin qaban. Isinillee teessoo makka irraa qabdan. Nama yoo? Nama eessarraa qabdan? Bakka ani irraa dhufe san irraa qabdan. Ummanni suni akhlaaqni isaa tuqame jechuun naafi isin tuqamne jechuudha. Ummanni suni kabajame jechuun naafi isin kabajamne jechuudha. Gara akhlaaqatti illee hedduu dheereessuu illee fedhu akkana mudan. Gara hawaasummatti yoo deebine hawaasa namni keenya nama kibbaa qaba, naman kaabaa qaba, naman bahaa qaba, naman dhihaa qabatti beeka. Kanummaan amma xarafa Harargee Cinaaksan xarafa gadii jiru. Ilaa xarafa Huunoo Banii Shanguul, Wallagga xarafa Dambidoollo, asiin xarafa Baalee Sallaahad. Namtichi kun nama achii qabatti beeka. Immoo ganda san hin beeku. Nama achii qabatti beeka. Abdii qaba. Abdii walirraa qaba. Takkaa wal afaan dhaabbatee hin beeku. Waluun beeku yoo dhugaa rabbii taate. Darasoota tokko tokko ka barnootaa jecha biyyarra olii gad deemuu fi namoota naggadaa deemutu wal argeewu malee hawaasni bal'aan naannoo teenya guutee taa'u kuni walitti dhufee takkaa wal hin agarre. Ammoo gammachuu walirraa qaba, abdii walirraa qaba. Gaafa rakkoodhaa walitti baqatan. Gaafa rakkoo wal gargaarsifaa turan. Lafa jalalleen ta'u wal gargaaraa turan. Guyyaa dubbiin hadhooytee walitti dheeysan. Hawaasa nagayni jidduu jiru kana, kabajaan jidduu jirtu kana, ulfinni jidduu jiru kana amma miidiyaa xixiqqaa fi wanni ijoolleen teenya takka takka hojjettu xiqqoo malee darajaa hawaasa wal lolchiiftutti deemaa jirti. Mana haasa'u jira moo zaahir? Dhuguman baanaa beeku. Ani waa adaba godhuu qacellotti hin beekaa beeku. Adaba godhee akka Kaab bin Maalik jee laqad uutiitu jadalan jee bar. Masii galee fafakkeessee warra makkaa kana gammachiisee fuula ibsuu ibsee keessaa ba'uu akkuma gaarii beekaa beeku. Laakiin hin godhu akkas. Hin godhu. Kolkolawu. Hin godhu. Namni lammii ittiin kijibu. Miskiina walla masii galaa. Namni lammii ofii dura dhaabbatee hin kijibu. Irbuu dha'u. Tarabbii qofaa mitiiyu irbuu dha'u. Lammii dura dhaabbatee wa'ada cabsuudha. Fitinaan asirraa deemtu tun naannoo irraa deemtu isin hundi ni beeytanii ijoollonni keenya maaltu askara isaan godhee isaan filee waraana godhee isaan bobbaasee gurubbii godhee gama gama baasee darajaa wal gatan darajaa wal xiqqeessan darajaa wal salphisan maqaa yaamanii maqaa yaamuu sodaadhaa beeku Kalimaan sun afaan kiyyaan baatu. Warra maarroo, warra biyya maarroo, warra mixirqoo jechuudhaan ijoollee meeqaa rakkoon irra geesse. Way madaantu way fayyiteewu. Hin fayyinee bar madaan akka madooyne hin jirraa bar. Waan nama rifachiisurraa wanni kun bifuma haarawaan dabalti malee fayyaan deemti. Hogga takka afaanii fuudhan takka dabarti ijoolleen. Hogga takka afaanii fuudhan takka dabarti. Gara boodaa kana hogga eegaluu deeman akka nuti dhufnu ni beekan. Sheekii walaa qeesii mee tokko qarqara keenya haa ba'u. Eegallee jirra nuun jaantu. Akkas nuun jettee beeke ani nallee arrabsitu numa seena takka harkallee nan darbine dhaaphaanuma jaa. Guyyaa balaa tana eegaltu walaa sheekii walaa qeesii tokko isaaniitu hin beeknu. Mee tokko hanu afaan dhaabbatu jedha. Sheekotiin haa salaachiftu, haa qaraasiftu. Xiqqollee hojii teenya keessa seeninii nuun jaan. Amma kana sodaannee yoo galle naafi. Miskiina lafa sii galaa. Gara biyyaati ijoolleen tun. Rakkoo tana yaa Rabbi lafatti nutti gadi hin buusin jennee muddamne. Dhiiroo wanni tun gandumattuu galtee lafa gabbuutee way balaa nutti taate haga ga'utti lubbuun asin nu galte. Gadaa namni Afrikaa aandinnati jedhee gama tokko siqaa jiru. Awurooppaan amata meeqa gama tokko siqi. Duniyaan guutunuu gara tokko deemaa jirtu. Lammii takka oota fi dhaloota. Lammii ootaa fi dhaloota wajji qabdu adda diiguudhaaf yookaan garaa isaanii booreessuudhaaf duulli godhamu ijoollee teenyarraa argamu kun eenyutu waan kana tolche, eenyutu booda jira, Allahu a'lam. Ammoo dubbiin dubbii nama yaachisu. Hawaasummalleen asiin nu harkaa tuttuqamtu akka ulamaa'iitti, akka du'aatatti, akka hawaasatti, akka communitytti balaan tuni diinillee hin toltu, diinagdellee hin toltu, hawaasalleef hin toltu. Balaa tana afaan tokkoon dura dhaabbatanii sirreessuun dirqama hawaasa tokkooti. Kuni rakkoo akka hawaasatti rakkoo harkaa nu qabdu. Waan badaa deemu kana akkanuma ta'anii yoo laalan rakkisaa ta'a. Namni tokko haadha takka tahuunoo xarafa Oromiyaa jiru. Mucaa siidhaa, ilma siidhaa namni tokko tuutti takka ta'a. Kutaa birootiin uf yaamtu. Ilma san asitti yoo waa horii irraa fudhatan, yoo waa tumanii akka malee miidhan, yoo waa lubbuu ajjeesan, gosa sanii fi haadha san maaltu itti dhagayama? Maal jettan? Maaltu itti dhagayama gosa ilmoodhaami? Maal jetti haati? Warra kutaa akkanaatu ilma kiyya ajjeeseen hijaan hawaasa irraa ni baati hijaan tun. Dubbiin kun garam deema, garam deemaa jira dubbiin kun? Garam deemaa jira? Madaan tun garam deemti? Eessa dhayti? Haalli kun hundi godaansa kanaan nu mude. Oduma yaanu itti seenne waan kana. Kasaaran bakka tanarraa nu mudatte akka hawaasatti ilaa har'attillee, ilaa hunoo torbaan kanattillee wahumaa tuxuuxxisaan jira. Xiqqo xiqqoon. Rabbi nutti ol hin baasin, achumatti Rabbi nurraa haa dhaamsu. Social mediaan hoggaa kana dabalame daranuu wal hammeessa. Kuni waan akka hawaasatti, akka nama diinitti illee, man lam yahtam bi umuuri muslimiina falaysa minhum akka hadiisatti illee jecha kana ji'uu baadhu, waan je'amee lafa jiru, amriin ummata ufii nama yaachisuu akka qabdu, amriin ummata ufii nama yaachisuu akka qabdu, namni tokko ummata fiitiif yaaduu akka qabu. Nabii keenya alayhi salaatu wassalaam ummataa yaadutu hirriiba isaan dhoorge. La'allaka baaxi'un nafsaka alaa aathaarihim in lam yu'minuu bihadha alhadiisi asafa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akkana je'een: ummataaf yaadda'an, ummataaf dhimman, hirriiba dhabanii halkan ka'anii yaa Rabbi ummati, yaa Rabbi ummati jedhanii booya. Ummataatu isaan yaachisa, waa'ee ummataatu yaachisa, rakkoo ummata ofiitu isa yaachisa. Namni muslima tahe hundi amrii islaamaa isa yaachisuu qaba. Namni keessaa'uu daa'ii ta'e, sheekha ta'e, amriin muslimaa irra isa yaachisuu qaba. Kuni waan hawaasa keenya akka amantitti illee kan nu yaachisuu qabu, ka harkaanuu qabu jechuudha. Ka biroo ana iddoo keessa deddeemee teessoo teessanillee isin dura booreessullee hin barbaadu, keessallee gad fagaachuullee hin fedhu, hanganumatti bira dabra. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa baqa gaa olii gad deemnu kana keessatti isin ammoo warra Makkaa isin godhe. Dubbiin kunillee dubbii ajaa'ibaatii beeku. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wa yakhtaar. Qubsuma Makka isinii godhee Makka isin qubsiisa. Nuti Makkaa tana an yoo na gaafatte akka nama tokkotti yeroon ganda keessa gadee gabbaan ijoollee kubbaa taphattu hoggaan laale akkami namni Makkatti kubbaa taphata waan jiru mataa keessa na jiraa beeku yoo dhugaa Rabbii taate. Nama biroo dhiisii ofirraati nama biroo anuma laale. Ijoollee kubbaa taphattu bira waqtian dhufe ta matoora ganda keessa ariitu safuu namni Makkatti kana godhaa waan jiru afaaniin hin jenne malee mataa keessa waan akkasii hin jira. Dachiin Makkaa gubbaa Amiin Ibroo dhaabbatee waa gorsa jechuullee mataa kiyya keessa illee hin jiru beekee ni sodaadha. Ihtiraama hammana ga'uu dachii tanaaf qabna. Isin Rabbiin qubsuma teessan as godhee jaarsi tokko kanin haramatti dheengadda arge amata 42 biyya tana jira naan jedhu. Sheekni tokko amata 42 as jiraa naan jee. Isin amma isin hin lakkooysisu ani isin lakkooysisuu hin deemu muddaminaa jechuuf hin jee. Haa ta'u gadaa dheeraa kana lafa namni dhiiroo guyyuma tokko ijaan argaa jiru irra teessee irratti hortee amata 40 fi 50 dachii tanarra Rabbi nama kaa'uun kabajaadhaa beek. Ulfinallee beek. Rabbumaatu waan kana sii kenne jechuu beek. Yoggaa immoo haala qaceellotti ilaalan haalli ilmaanii maal fakkaata? Haalli maatii maal fakkaata? Ilmaan nuti Makkatti guddisaa jirru kun maal fakkaata? Waan jiru yoo laalan eeybii ni qaba? Wayii hammaata? Hin hammaatu. Wayiifin isiniin jee maaliif hin hammaanne ni beeyta? Dubbiitu dubbii ulfaatuudha beekta. Nuti amma nama Makkaa dhufe akkitti beeynu. Mee waan biyyaa si hima. Joollee Makkaa dhufte, dubra Makkaa dhufe, dargaggeessa Makkaa dhufe, nama isuma fuulan arguudhaan ifaan irraa hanga'u. Ka namni yoo inni dubbatullee baate ijaan isa arguudhaan qajeelu. Nuti akkasitti yaadna. Hawaasumti keenya guutuun akkasii yaadna. Ani biyya Austraaliyaa dhaqee dargaggeessa wajji dalagaan tiyyallee ree dargaggeessa waan taateef namallee hedduun sodaachisu namni natti haasawa natti dhiyaata. Ka silaa namni ari'u sunillee ana bira numa dhufa. Maal naan jedhan dubra wayiitu ture Haa biyya teenya tanarraa biyya takka dhaqe. Miskiina wallahi. Masii galee. Sa sheekh dubri biyya sanii dhufe keenya kanarraa wahamaadha akkam naan jedhe. Amma biyyan himu gandas hin himu maqaa biyya sanii waan hin dhaweef mala dhooytanii akka waan san isin beeytan illee hin barbaadu ani. Hin barbaadu. Akkas illee hin fedhu ani. Madaa namaa tuttuqullee hin barbaadu. Nin alaan ala malee madaa namaati jeen fudhadhu. Tiyya ti madaa tiyya. Ta sheekha dubri biyya sanii dhufe keenya kanarraa hoo hamaadha akkam naan jee. Dhugaa isaati. Akka nuti itti laallutu akkasi. Dubra biyya Arabaa kana guddate dubra darajaa Faaximaa fi Aayishaa jirutti beeka nuti akkasi beekna. Dargaggeessi silaa ofii jallataa sunilleen akkasi beeka. Namni isin biraa galellee maatiin isin biraa galtelleen hedduu jiraa beeka. An teessan hin beeku, Makka hin beeku. Maatii immoo galte ta waliin qubannes ni jirti. Joolleen sun akkam jirti yoo jedhan akkuma Rabbiin beeku jirti. Joollee teenya ta silaa bakka hamtuu sanii guddatte santu ijoollee sanarra jira. Isin zigaalee silaa qacello bakka biroo ta'e qacello himaa beeku. Isin kana zigaalee. Isin kana sodaadhe. Li'annahu aadaan hawaasa keenyaa wahuma wal dhoysuu waan ta'eef khaxxi ahmar qaba hawaasni kun biruma tuttuyxeetuma irraa deebitee bira dabruu waan bareefi malee qajeelloon silaa isinii hima. Ijoollee masgiidaa wayta azaanan karumarra teessee dhagara teessee haasoyu. Masgiida isii fi masgiida jidduun meetira 200llee hin geenye. Tuulaatu jira. Akki nuu gootan ilmaanirra nuu xiyyeeffadha. Natti ulfaata warra Makkalleen akkana jechuun. Ilmaan isin asin nuu barsiiftan yoo Qur'aana nuu barate nuti Qur'aanatti haajamna. Hattaa barnoota birollee yoo haalli biyyaa isinii hayyamuu baate Qur'aana numan qaraatu ijoolleen masaajida oollaa jiruu fi kanatti numan qaraani. Qur'aanuma nuu barsiisa. Qur'aana bareedaa ijoolleen asin nuu baratu nuti itti haajamna. Ustaaza Qur'aanaaf feena. Markazni Qur'aanaa dachii Rabbii walgahii Itoophiyaa tana Rajabaa fi Sha'abaana eeybuma laaltanii isin teessanii moo hin agarre isin? Magartanii dilli markazaa sun ustaaza Qur'aana qaceelloo qara'uu fedhan. Qur'aana tajwiidaa fi waa hunda beeku san fedha. Wahuma biyya Makka barattan hunda biyyi teenya ni feeti. Wanni ani isinit dhaamu ijoolleen barnootumarraa akka qullaan ta'an. Hadiisa barattus akaadaamii barnoota dhabde jettee qalbii hin cabin. Saniif hedduu of hin cinqin. Namni hamaan nama waa hundarraa zeeroo ta'e malee namni jihaa tokko qabu hamaa dhaame. Inninis afaan Ingiliishiin qara'ee atis Arabaa afaan qaraatee wanta akka garaagarummaan hin jiru. Qaraatiin takkittiin. Waanuma hojjetaa jirtan irratti isinii dhaama. Wama akka abbaa ilmootti abbaan ilmoo walii dhaamu wanni ammaan jiru kun. Ilmaan akka gaariitti irra xiyyeeffadha. Qur'aana yoo waan biroo dadhabdan qur'aanuma nu barsiisa. Nuufis haffaziisa qur'aana dhuguma saniin Culuumul Qur'aan ijoolleen nuu baratte biyyi teenyatti doktora fedhee olitu. Waan biyya beekuuf isin jaa beek. Akkanumas zimbiloo manaa maami. Haala jiru fedhii amma mul'atu waan hin beekuuf. Nama qurraa'u sab'aa beeka jedhanii tajwiida beeka jedhanii matarrattiin akka ijaazaa namni itti deemee akka bishaanitti ijaazaa irraa fuudhu beekatu. Takkeedha namni akkasii sun. Ijaazaa nuu fuutu ijoollee masgiidul haraamirraa. Halqaa seentee ijaazaa hanuu fuutu nu fayyadi. Waan dandeenye irratti cichinee ilmaan keenyatti tattaaffii haa goonu. Kanallee hagas hunda bal'isuun fedhu. Akka hawaasatti hawaasni amma as jiru kun hawaasa Muqiimee yoowaa'u teessoo biyya takkaatiin biyya takka taa'u jechuudha. Akkasiimi? Biyyi isaa asliin biyya isaa bakka inni irraa dhufe san. Bakka tana teessoodha taa'u jira. Namni qabrii fi biyyan hanqatuu jedhan. Hanga feete turtullee biyya teen hanqattu. Qabriis hin hanqattu hanga feete turtus. Hawaasa biyya jiruun hariiroo teessan adda murinaa. Hawaasa biyya jiruun hariiroo teessan adda murinaa. Waan boruu tolullee hin dagatinaa. Dullattiin haadha manaati. Yoggaa nyaata waa qoqqooddu midhaan ta'us raashina ta'us waan manaa qabdu kana qoqqooddu taguuga qabdi. Daguuga moo maal taguuga jedhaniin ka faltirraa dhoqqee loonirraa tolchan maal jedhanii maqaan isaa? Isa kana keessatti waa darbiti boruu tolitti jetti jedhan jecha kana dhaggeeffadhu qajeelatti. Waan ol darbitu kana boruu tolitti jetti jedhan. Boruuf tola wanni kun jettee darbiti jedhan. Boruu tolitti na duraan irraanfatinaa. Biyya namaa namni guyyaa tokko irraa gala. Ni gala. Takkaa ufiif jaalatee gala. Takkaa immoo teessoon isaa dhumtee gala. Yoo biyyi inni irra qubatu gaye gaa amma si gayaa nagayatti namaan jechuulleetu malatu. Isinitti hin farrisu annuma haasawa malee isinif farrisuu kiyyaami. Isinillee yoo odo kana yaanne teessan waa fayyaan qabdan. Fayyumaa kun qabdan jechuudha. Teessoon ganda namaa taa'an waan an haasawe kanarraa qullaan taa'atu. Boruu tolitti waan jaan hin dagatinaatu. Amata. 27 8 gaafa Ammaar kiyya daa'ima jilbaan akkana deemu an umraa as dhufu. Miskiina wallaahi masii galee. Bara hammana jechuu lakkoofsa akkasitti hin qabanne, manguddoon teenya womatti waa fakkeessiti, gaafa inni jilbaan deemu as dhufe. Namoota hedduu bira keessummummaa bubbule. Gaafa sani Dirdhawarraa dhufe, anillee waa jaarsa akka irraa kanaami namoota hedduu laalee wajji haasawe. Gadaa sanii biyya teenya qubatuun laafaadha. Namni riyaala 1000 qabu, bismillaahi, ganda tokko ni bitatu. Akkasii beek, ganda tokko bitatu. Saahibni kiyya kan wajji haasawu kuni safara ganda ittiin qaalii jedhan ganda san gala. Ganda ittiin qaalii jedhan gala. Gara riyaala 10,000 wahii Hayyul Maxaar jedhanii yoo xiqqaate. Hayyul Maxaar moo maal jedhanii? Yaa sheekh, ganda isaaniitis waan hin beekuuf, biyya inni irraa dhufes waan beekuuf, magaalaa ganda keessanii sanirraa mana wayii ni qabdaa jeen. Hin qabu jee. Masii galee hin dagatin. Gizelleen xiqqoo deemte deemtullee hin dagatin duuba. Homaan qabu jee. Yaa sheekh, waa sii dhaama. Waan rabbiin beekani. Boruu tolittiin boruu tolittii ni beeytaami. Boruu tolittii tanan dagatini, yoo magaalaa gurguddollee dadhabde tanuma ganda keessanii san achii waa qabaadhu jeen. Gizee garii dallawa ufii ufitti jaarree waan kee yoo namni saame wajji saami jedhanii bar. Waan akkaa dhageessee ati. Waan kee nama saamuu yoo godhe atis saami, hanga rabbi si buuse fuudhi jechuudha. Kanuma kanaami wanni kee kun dhumuuf deema si achittuu. Atis akkuma nama saamuu sanitti wajji saami wama kee kana. Miskiin amma sii gala. Hojii saami. Dallawa ufitti ijaarree lammii teenyarraa agabnee, ganda keenyarraa agabnee, gandarraa uf murree, hariiroo akka diinagdeetti illee, akka hawaasatti illee, akka amantitti illee hariiroo xiqqeessuun kun bareedaadhaa miti. Kun yaada Amiin Ibrooti. Hin dagatinaa. Waan xiqqoo qabdan ganda bakka kee hin dagatin, bakka boru keessa deemee qalbillee isin cabsuun barbaadu haganaa ol. Ishaaruma takkaan namaa gaya. Akka diinitti, akka islaamummatti, akka da'watti isin amma Makka jirtan maal nuu gootan mee? Anaa isinii hima waan gootan. Anaa isinii hima. Dalagaan tun waan dalagaa tiyya taate. Wanni isin nuu gootan guddaa tokko Rabbi nuu kadhattan. Yaa Rabbi, biyya san ummata san nassari jettanii Rabbi nuu kadhattan. Harama Rabbii jirtan, Kaabaa Rabbii jirtan. Lama, ganda irraa dhalattan ni qabdanii mi isin? Ganda irraa dhuftan hin qabdanii? Ganduma keessan san khabiira tokko, imaama tokko ka ganda san salaachisu, bakka ijoolleen Qur'aana itti qara'an. Ganduma keessan. Xarafa kunoo Dambi Doolloo fi xarafa wanni illee haa ta'u, bakka ijoolleen Qur'aana itti qaraatu takka ganda keenyatti yoo tiysine diiniif tumsine nuti nu gargaartan gaafa sana. Waa hedduu akka namni isin keessaa godhaa jirullee ni beekaan, zimbiloodhaa mi akkanaan. Akka nama zeeroo taatanitti mi kana isinii dubbatu jiru. Waa hedduu hawaasa saniif namni godhaa jiru hedduu isin keessa jira. Abalu jee amma isin keessaa lakkaa'ullee dadhabu namni hedduun akka jiru beeka. Namni hedduun hawaasummarraa qooda fudhatu, guyyaa hawaasni ofii rakkate qooda fudhatu, ganda rakkate qooda fudhatu, masgiida rakkate jaaru, mana barnootaa waqfii Baalee Rooba keessa dhaqeetiin masgiid mana waqfii argite. Sheekha, ijoollee teenya ta biyya alaa jirtuutu waan kana nuu godhee naan jedhan. Nin beekaa beeka, nama zimbiloo akkuma haasa'u sitti hin fakkaatin ture. Fooqii takka Baalee, magaalaa Baalee Roobee. Zamana kana hawaasni keenya wanni gama tokko nama gammachiisu. Rakkoo hawaasa biyya san jiruu diinillee diinagdeellee wajji qooddataa deemaa jiran. Kuni waan nama gammachiisu irraa galata guddaa isin qabdan irraa. Gaafa hawaasni rakkoo seene akka gaariitti, gaafa beelawee, gaafa buqqa'ee akka gaarii wajji dhaabbatan. Jazaa isin haa kafalu. Galanni keessan guddaadha. Nutillee nama galata san wallaaluumi. Ammoo wanni an fedhu tokko tokkoon keessan Makkaayis mana qabaatu, biyya teenyayis mana qabaatuu fedha yoo xiqqaate ani. Waa qabaatuu keessan barbaada. Ufillee waa qabaatuu qabdan. Namoota hedduutti illee bakka gootan, masgida hedduullee bakka itti gootan, mana barnootaa hedduullee bakka itti gootan, isinillee Rabbi bakka isinitti haa godhu. Guyyaan har'aa fuula keessan dura dhaabbadhee akka nama jabaa tokko na gootan kana guyyaa kana Rabbitti isinii waywaadha. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa dandeettii isaatiin akkatti waa tolchus namni isarra beeku hin jiru jiruu diin diinagdee duniyaa aakhiraa teessan Rabbi isinii haa tolchu. San Rabbi irraa isinii kadhadha. Guyyaan har'aa kun guyyaa guddinaa fi ulfinaa fi Barakaan sa'aa namaa alaa manaa keessan itti eegalamte Rabbi isin yaa taasisu. Nama tokko Qur'aana barsiisuun nu gargaaruudha nuti gama diiniitti. Deeggarsa kennuun nu gargaaru. Halawaa Qur'aanaa godhuun nu gargaaru. Waan tokko haa maal jedhaniini quubii jedhanii quubii moo maal jedhanii waan tokko. Ka maallaqa walii bubuusan tokko maal jedhaniin gandi? Eh? Ee, ani hin dalaydee hedduun beeku. Meenaa fi isin wanni sun halaali moo haraamillee jettanii sheekotiin gara maleetti na duraan balleessinaa. Uqqubii takka ta Qur'aanaa ta halawaa Qur'aanaa yoo seenne dhorkaadha. Guyyaa tokko ganda kiyyatti halawaa jaarra. Ama baatii 5 jaarra. Guyyaa tokko immoo ganda keetii jaarra. Guyyaa tokko ganda isaanitti ijaarra. Guyyaa tokko ganda isaanii ijaarra. Uqqubiin tun immoo ta Quraanaati. Amma sii galee yoo akkas goone dhoorkaadha. Hin ta'u. Waan birootifuu numa seenna. Afooshaa jennee waan waliin guurru jirra. Afooshaa Quraanaa, afooshaa diin. Afooshaa Quraana deeggaruudha. Akkitti waa deeggaran dirqama namni tokko maallaqa qabaatu yoo waldaya wayii qabaatu yoo nama Arabaa tokko walitti hiriiruudhaa mii bar. Nuti waa godhuu dandeenya sani waan san isinii himuu deema. Baatitti waa waliin buufnu nuti. Hixaan har'a yoo naa bahe halawaa ganda kiyya ijaara qorqoorrumaa fi mismaara fi waan tokko tokko bittaaf gandi keenya barzaafii ufiif qaba muka ufiif qaba najjaara ufiif qaba. Amma galee hin kafaltu san anaatu irraa gaafatama. Qorqoorruma qofa bittaaf. Yoo muka waraajii jedhan kana barzaafiin isaanii hin qabne yoo jiraate Allaahumma bitame ni mala sun. Humna isaatiin hojjeta ufiif hojjeta. Xiqqishuma deeggarta. Yoo misooma Qur'aanaa kana ka biroo ofirraa dhiisaa ka Qur'aanaa kana yoo goone dhorkaadha. Yoo akkana walitti dhufne waa godhuu hin dandeenyu. Garee takka tuuta Qur'aanaa, tuuta halawaa Qur'aanaa godhuu dandeenya. Akkana gargaara. Riyaala kiyya tokkicha, riyaala kiyya 10, 100 akkuma namni walirra dandeettii qabuun riyaalli keenya kun walitti dhufe halawaa Qur'aanaa ijaara. Akkana godhuu dandeenya. Gama diiniin kana gargaaruu dandeenya. Ziyaaraa godhaa jirtan, biyya ni ziyaartan, Da'awaa biyya jirutti ni sharraktan namoota hedduu amma isin keessa akka jiru beeka. Abalu jechuu hin danda'u immoo. Hariiroon tuni akkasi jabaattee biyyarraa akka muramne tattaaffii godhuun gaariidha. Tokko tokko nama mana kana keessa jiru Rabbiin mana mala Rabbi isinitti haa godhu. Namni mala dhabee beeki hamaadha. Rabbi mala isinitti haa godhu. Manallee isinitti haa godhu. Safarri kun kabaddaa si kaase gammoojjitti illee si jalaan hafuu jedha. Kabaddaa si ari'e gammoojjitti illee si jalaan hafuu jedha. Safarri maal jedhaniin godaansi. Godaansi kuni yoo keessa ni xumurama seetanii? Hin xumuramuu bar. Irra hedduun namaa ani biyya Misraa qofan hin dhaqin malee Keeniyaa dhaqee, Yugaandaa dhaqee, bakka baqataan itti deemu hunda dhaqee ilaale. Mazii galee. Namoota hedduu achi arge. Nama biyya Makkaa, biyya Jiddaa, biyya Riyaadirraa baqa haarawa ganaa biyya faranjii baqatuudhaaf ilmaan fe'ee ilmaan an Keeniyatti argee jira. Shuuf baqatana amata 30 namni kun asif fixe, 40 asif fixe. Ganaa ammas baqa biroo takaa duub maal jedhaniini rihlaa ilal majhuul. Ee miskiina wallah. Akkasii beeki baabaa kiyya. Fuula dura isaa waan hin beeyne. Haarawatti biyya baqat deebi'ee iqaamaa ciree ijoollee harkaayis ciree jiruu haarawa ganaa biyyatti deemu sanuu waan isiin taate hin beeyne. Ana immoo biyya san beekaa beeka bakka inni itti deemu san. Namni kun oduma ilmaan salleen bakka san hin geenye ajalli rabbi itti dhufa. Ka amma kanarratti cinqamuu jiru namni lakkoofsa hin qabu. Yoomuma bayxi tun narraa dhaabbatti na yaachisa gizee garii yaada. Meekki gootan baqa garii karumarraa dhuftan kan achi baqadhaa. Wallah wayiif siin jee. Namni garii waan aan ju'utu mala garaa isaa keessatti yoo afaanillee hin ju'u baate. Jiruu Itoophiyaa san jiruu Oromiyaa sanitti nu deebisuu deemtaa hajuu akka amma jiruu maal jirra amma? Amma jiruu maal jirra mee naa himaa. Sanitti na deebiftaa namni naan jiru yoo jiraate amma jiruu akkam jiraachaa jira? Maal taatan? Mee osuma baqannuu gizee garii karaan sun garamillee hin beekne bara akkanumaa hin akkana jee. Wallaahi garuma biroollee isin oofuu sodaadha. Garuma garaa gizee garii mee beekatuma kararraa dhuftan san baqadhaa mee ni laalla'u mee inshaallah. Rabbiin makka si teessise rizqii makkatti si godheeti adaamatti rizqii si dhaba. Dhuguman baanaa bara. Rizqii barbaanna moo raaziqa barbaanna? Maal jettan? Raaziqni kun duuba biyya tam jira? Biyyuma takka jira? Raaziqni Allah bakka ati jirtu hundatti wamaa min daabbatin fil ardi illaa ala Allahi rizquha. Wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fi kitaabin mubiin. Biyya baqa si nyaachisee Oromiyaa irratti si nyaachisuu dadhaba Rabbiin. Umrii hanga nuu hafte da'wa irratti haa deebinu. Ilmaan yoo ilmaan inshaa Allah teetuma beeki malee ta ilmaanii ka uumee harkaa qaba. Rabbiin nama raashina hin qabne duniyaa irratti uume nama baay'ata hin qabne. Maaliif ustaz? Nama baajata hin qabne ni uuma hin jira Rabbiin. Ilmoo takka ta baajata duniyarraa hin qabne ni uuma. Akkamii uuma? Maal nyaataa uuma? Maal nutuu baajata gooneen nama finnaami? Ilmoo takka ta qoonni isiif hin qoodamin ilmoo akkasii ni argatta. Hin argattu. Na xiqqaatee fi na guddateen suni gaafii birooti. Laakiin ilmoon dachii tanarraa baay'ata hin qabne ta Rabbiin uumu hin jirtu. Da'awaa biyya keessatti sharrakaa umrii hanga isin haftu. Da'awaan amma biyya keessa deemtu san keessa deemee amma waan biroollee isinii babal'isuu hin barbaadu. Haala da'awaa mijaawaa sa'aa 24 da'awaaf deemuu dandeessu jira haala mijaawaa gabaabdumatti. Namni yadkhuluuna fi diinillaahi afwaajan numa agartanii miidiyaa numa laaltanii miidiyaan kun makkatti waanuma waa nama ni garsiisa sheekh numa garsiisaa mi nama guyyatti namni meeqa shahaadaa qabatu san numa agartanii miisi miseensa haarawa gama islaamaa dhufu tawbachiisuu mi amansiisuu nuti umrii tawbachiisuu finne. Sheeyni keenyas, akaakiyyeenis, abaabiyyeenis mee nam meeqa islaameessine amma nuti as keessa eenyu kun yoo jenne dubbiin nama miseensa haarawa gama islaamummaa finne ni qabna dawallee yoo jenne amma anumtinuu usee beeke kan makka lallabu kun. Asii galee wanni amma jiru mallattoo yoo waa'u shi'aarri tawbachiisurraa gara amansiisuu. Hiikkan kun ni galaami. Kanuma jiru kana tawbachiisaa oolurraa silaa gurra si himaa beeka akka itti himu dhabe. Ijoollee waa waraabdanaa dubbiin afaanii xiqqishoo dhawe. Maaliif haasawan haasawa jee icciitillee baasuun barbaadu. Masii galee haasawuma namaa kana keessa haasida hedduu jira. Masii galee saniifin irraa of kusadhe malee waan takka sodaadhee deemi beek. Wama ofii kana abbaatu eega jechuudha. Sheekh Abdurrahmaan Da'awaa ni beektanii Sheekh Abdurrahmaan Da'awaa? Namni Sheekh Abdurrahmaan Da'awaa hin beekne egaa matuma isaatuu ni beeka natti hin fakkaatu beeka. Sheekh Abdurrahmaan Da'awaa Riyaaditti hoggaatti dhaqe Sheekh Abdurrahmaan ka'i gali jeen. Hawaasa Riyaad saniin aboo haraashitu qambara jalaanarraa badee qambara jala naa deebisaa jee. Akkasii beek isinillee har'a isinit dhaama Sheekh Abdurrahmaan isinit dhaamatu. Haraashii kun qambara jalaanarraa bade qambara jalaan naa deebisaa jee. Hawaasan Sheekh Abdurrahmaan umrii hanga sii hafe atteessee sukkaraa fi dhiiga ol ka'ee fi maarroo ol ka'een aakhiraan deemini deemi ooyiruu teetti deebi jee. Rizqii tee Rabbii dachii samii uumetti sii kenne jee. Amma sii galee ani wayin sii godha siin hin jiru san Rabbi si kenne dalagaa teetti deebi jee. Wallaahi sheeyni sun Rabbi isaa haa kabaju na dhagayee gale sheeyni. Galee beeka anaa galchee beeka sheekan na galchee jee lallaba gizee hunda. Nama kuma meeqaa ani hin beeku eega galee Sidaama kana seene waan inni godhe viidiyoo nu ergaa jaa yoo feetan isumaan an amma iccitii fi muun fedhu budaa ofitti hin ta'u wama kiyya budaa ta'uu hin barbaadu. Cufti man jahaza gaaziyan faqad gazaa jee ban nabi sallallahu alaihi wasallam. Namni nama duulu geggeesse duulee jee bari nu. Hanga haalli nuu mijaa'utti nama duulu san itti naa hiriira. Quubii reefu isiniin jeessan quubii immoo maal jette maqaan? Sheekh Habiib Leencaa Rabbi umrii isaa haa dheeressu. Yoo laalan dargaggeessa majliisa qaraasisaa qaraasisuun da'awaa godhuun dhoorkine xarafa huunoo Itoophiyaa warra huccuu qaamarraa hin qabne achi dhaqe. Warra huccuun takka irra hin jiru uffanni tokko achi dhaqe. Xaalibuu Ridallaa Abdurrahmaan Hussein tuuti tun waliini. Ni beeytanii beekisin beekaatu mataa lafa keessanii tetteessan malee waan an amma jiru hanuma beeytanii beek. Ni dhageessan akkami wayii wayii manaaman dalagamaa jira zaahira dalagamaa jira. As teenyee jara sanii wajjin qabsaa'uu dandeenya wajji daawaa godhuu dandeenya. Wama xiqqishoo takka qubii arreefu jeessan gartee. Man jahaza gaaziyan faqad ghazaa. Kanaan hanga gartee Rabbi nuu mijjeessu biyyatti hiriiruu dandeenya. Kabiroo wanni isiniin jiru yoo jiraate nama dubbii tiyyan kanaa olillee deemuun barbaadu yoo Rabbi fedhe hajjiin bara kanaa haga danda'ametti tattaaffii godhamaa jira. Du'aanni biyya Makkaa hawaasa keenya cinaa tokko hanga Rabbi isinii laaffise isintu hajjii goosise yoo jedhan soban ta'u. Gadaa namni gad isin dhoorgu alatti gad isin ari'an akka isin hujjaajan waliin qunnamnillee isin eeganillee isin irra dabree beeku. Shariixa tokkoo fi kitaaba tokko fiddanii akka hujjaajatti hin kennine gadaan isin godhanillee isin irra dabree jira. Har'a gadaan sun hundi dabree jira. Haala kanaan wanni jiru amata 4 fi 5 dabre kana akka gaariitti du'aata keessan da'waatti gootanii kaaddamaa turtan. Baranallee yoo Rabbi fedhee hujjaanyi hagi tokkollee ta'u numa dhufa. Saniifuu du'aanni waan dur godhaa ture san akka hin irraanfannellee tajaajila hawaasaa godhaa turtan san warri Makkaa akka hin dagannellee isinit dhaamuu barbaada. Hajjiin baranaa ta durii wajjii wanni adda isii taasisu yoo jiraate yeroo galmeeti. Yeroon galmee Sha'abaana 7 bira dabruu hin qabu jedhan. Asumarraa. Namni keenya immoo Ramadaana fixee Shawwaal Zulqiidaa ilaa guyyaa meeqaa galmaawata. Amma siistamni nuun jiru akkasitti. Haala kana keessatti akka yeroo nuu kennamte dhaqqabannuuf duula hawaasa dammaysuudhaa dheeraa godhaa turre baatii dabre kana. Hujjaanyinis haalli magaalatii fi haalli ol ka'iinsa hajjii hundi hujjaaja gaddeemsisaa dhufe. Haa ta'u mataan ni hafa jechuudhaami bakka durillee hanqatu warri dur tajaajila kennitan tajaajila keessan ammallee akkasumatti da'awaa gootanii ummata geggeessuu niyyaa godhaa. Irra deebi'ee warri Makkaa galatoomaa isiniin jaadha. Fafakkeessullee odoo hin taane qalbuma tiyyarraa galatoomaa isiniin jaadha. Anaaf hawaasa wajji wal nagarsiisuu kuni isin amma akkinaan waan kana itti ilaalu waan guddaadha. Waan guddaadha. Doktorummaa reefu sheeyni keenya jee ani doktorummaan tiyyatama qalbii teessan keessa jirtu nuu dhageessi ani. Kana waa kanaami. Bar waa garii haawiltiin gariin bar qalbii namaa keessa dhaabamte. Siidaan gariin ala kana ijaarrata. Gariin ammoo qalbuma nama muslimaa keessa ijaarama siidaan. Tiyya hangumti kun dhagaya tanummaan qalbii teessan keessa naa jirtu sun dhageessite. Jaarsi tokko biyya UKtti Boldan jedhanii jaarsa guddaa warra biyya Baalee na fakkaata. Nama durii yoo maqaan wallaale malee isin hundi ni beeytanii. Waltajjii gubbaa lallabeet Sheekh Amiiniif doktorummaa kenne jedhu. Jaarsi jaarsa guddaa biyya Baaleetii beeki warra Waaqoo Guutuu fi warra dursa wajjin qabsaa'u isani jaarsi. Maqaan na duraa bade haajii kana haajii eenyu jedhanii. Sheekh Amiinii kenne jee bari numaan gammadee tasaasan anuu fudhadhee beeku. Basii galee ee miskiina wallah basii galaa. Naa duruu naa kenne jaarsi biyyaa guddaan. Duruu naa kenne. Kanaafuu galatooma akkasii jechuun keessan ilaalcha isin naa qabdan garsiisa. Wallaahi akkasuma wajjin gizee garii isin akkuma niyyaa teessanii rabbi isin haa godhu. Akka anaa odoo hin ta'in an amma akka isin itti niyyattan san isin sawaabatti ergattan isin duraa balleessuu hin barbaadu. Ammoo of hoggaan laalu ni rifadha. Rabbi guyyaa har'aa milkii isin haa taasisu. Irra deebi'ee maqaa ulamaa'ii Itoophiyaatiin damee da'awaa san anaatu amma yeroof qaba. Maqaa du'aata Itoophiyaa saniin galatoomaa isiniin jechuu barbaada. Jazaakumullahu khairan. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh.